Achi as. Akkam si godhaa? Daandina koo irraa na dhiita'eeti Eh. keessa ganna waraana. Ammoo marrummaan kootti na deebi'ee Eh. marrummaan koo kana akkamatti walitti qabee na nyaataa jira amma giddiin taa'eera. Ba'uu da- barbaadaa turte. Eh, Kottu ol ba'i ishee. Si dhukkuba kaleen kee. Kottu Harka koo kaa. kanas immoo Eh. Ol kaasuu hin dandeessu harka kee. Maal gochuu hin dandeessu ati? Mataan na dhukkuba. Sammuu isaati sammuu dhukkuba. Okay, sammuu. Ee sammuu dhukkubee hospitaala geessinaan kiniinii sammuu haa fudhatu jedhanii. Okay. Achiin immoo mana yaalaa biraa gaafan geessu ammas immoo kiniinii haa fudhatu jedhanii kiniinii biraa kennaniifi. Rahadaboos. Baqi badi keessa dhiitti kun. Gurbaan kun lafa namni opereeshinii hin taane opereeshinii ta'a. Akka dhakaatti keessa jira wanti dhiite. Amma gaafa ol ka'u dhiitii sun hin jiru. Maqaa Waaqayyo Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluutiin baqseera keeta. Isaatuma Yesuus. Yesuus hin fayyisa. Maqaa isa du'ee du'a mo'ee kee maqaa gooftaa Yesuusiin. Sammuu kana iddootti deebiseera dhiiga holichaatiin. Daqiiqaa ammaa kanaa kaasee nagaan ta'eeraaf. Bilisa irraa kaasee. Ka'a. Mee qabi ilaali mee. Eh? Dhiita tana bareecha barbaade ilaali mee. Dhugaa? Hin jiruumtu? Mee qaqqabi ilaali bareecha ol jedhi gad jedhi mee. Iddoo tokko sana bareecha ilaali mee. Maaloo galateeffadhaa fi Waaqayyoon adaraa. Akkana yeroo sochoosu dhukkuba ture sila. Sila yeroo taatu maaltu sitti dhaga'ama ture? Yeroo sun. Jiddiin ta'a ilaa keessa ganna waraana. Eh. Kan marrummaan koo immoo akka waan itti walitti na qaba ilaa akka ittan deemee dhufe isan dhufe. Ta dhufte iyyuu mee akkamitti dhufte deemtee? Ammoo fiigi mee nu argitee fayyiteetti taanaan. Namni kana argu gaa gooftaa kanaaf ulfinaa fi harka isaa walitti buusee Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Bara baraan fayyiti hafi. Atoo amma jiraati keetti? Eh? Harka kee ol kaasuu hin dandeessu? Sira ol kaasuu hin danda'u. Humaayyuu ol kaasuu hin dandeessu? Amma kana caalaa ol kaasuu hin danda'u. Dhugaa Waaqayyoo. Mee amma immoo ol kaasi. Humtuu hin jiru? Galateeffadhaa gooftaadhaaf ulfina fidaati. Bara baraan fayyaa fi gooftaan immoo harka si qabeera dhugaa baatiif kottu deebiiti. Milkoofteetta. Nagaa guddaan sammuu keef siif ta'eera. Maqaa Yesuusiin dhaqi deebiiti. Galateeffadhaa Waaqayyoon.